ammas ta'ee Sayidoon dhalaale. Homaa fidu, homaa nan godhus. Dhugaa jedhama firoon maal beektani of jajjabeessuu waan hundarra caalaa bara of jajjabeessuu wayya malee bara kana keessa amma to bakka tokkotti kuftee biyya sitti kufa beekta amma to oqqii wayii keessa mucucaattee kuftee biyyi itti kufa ganaa achii kaatee oqqee kee haxaattee yookaate gurbaan kiyyibaan kun immoo isaa ofe maal jedhe isaa beekun immoo ati diyaaspoora waan taateef biyyi si ajjeesuu danda'a waan ta'eef ati magaala kanaaf haaraa waan taateef eessaa ofe kun immoo afuufa kun immoo isaa afuufa miidiyaa kun baatee deemu kiyyiba akka gurguruu kiyyiba umarratti walla lammalee ashama akka biiroo torreessita kiyyaadha jira galata rabbisin bakka jiraatanii bakka keessatti nageessifata jiraatu yoo viidiyoon isin bashannansiise laayikii gochuun dagatina okay ahlan wa sahlan yaa marhaba firoon keenya nuuf deebi'ee jira fayyaa jira ugaa rabbii homaayyuu hin taane ani waanuma kaleensa afaa keessaa baate wayisu chaayitoo nyaalaa chaayitoo yoo ta'e alaa chaayitoo waa takka nan gochaa Sayidaa waa tokko singoo maa engadda akka re'ee hobobsuu jala ciifte ittana jala ciifte ugaa rabbii sirriitti loluu jira maal jedhee caaltu isun qabu sellemellee qerreberra shirrigiddii shirri birriin keenyamoo maalitti beektani kaleessa sellemelluun keenyamoo qaban guutuu gadhiisa maasii guutti jiru warri gurguddoonni biyya keenya gaafa taratan qaban guutuu gadhiisa maasii guutti jedhan caaltuun keenya maal jette kaleessa shirri guddiin keenya ani afiroo gidduu jette hariiroon tokkoyyuu hin jiru hariiroon hin jiru anaaf isa gidduu jiru miidiyaa guddaa jette miidiyaa biyyoota hojii foote waliin takka jirtu tooftaa caaltuun fayyadamte gartanii baay'een keessa maal jettanii ergi caaltuun akkas jettee inni maaf itti maraatattan isin kallattiitti caaltuun ufte isin hin galle hunda keessaniif hin galle keessaaf warri waa'ee miidiyaa hin beekne isin hin galu caaltuun kallattii kamii ufte beektani tooftaa fayyadamu eegalte tooftaa isheen fayyadamte anaaf isa gidduu hariiroon tokkoyyuu hin jiru jechuun ishee akka muktaar waan kana amanee fi sayidoon akka gurbaa sana reemne muktaar immoo waan kana ibbaa amanee akka gadhishee gadhiisuuf yoo as keessaa beekte isheen hin maraatte gurbaan hin maraata maaltu walitti isin maraachire ergi hariiroon gidduu keessan hin jiraanne walitti isin maraache okay amma inni har'a maal jedhee ani chaattuu ishee gonkumaa jiraachuu hin danda'u jedhee jira abbaan cabcaabba keenya caaltuu ishee gonkumaa akka hin jiraanne himatee jira yeroo baay'ee irra deddeebi'e sayidoo miti jedhe sayidoo waan na godhuun qabu jedhe muktaariyyuu yoo abbaa feete natti bite caaltuurraa adda na baasuu hin danda'u caaltuurraa na ibsisuu hin danda'u garuu caaltuun immoo kaleessa galgala maal jette anaaf isa gidduu hariiroon tokko hin jiru hariiroo anaaf isa gidduu jiru yoo jiraate akka nama tokko walitti ufnee miidiyaa waliin hojjechuudha jette yaada inni odeessu inni rakkoonsa maali beektani tooftaan beeku malaan bishaan waa du'eetti oromoon inni tooftaan beeku inni hima qajeele abbaa hororsee waluma seenee fudhachuuf caaltuun garuu tooftaa isa caalti istaayiliittiin harka muktaarii baatu inni garuu jechi isaa akka caaltuun har'allee bortee qaxaqqaxamtu akkas gochisiisaa jira maaliif hin beeku kaa horii hin beeku bar hoolichi engadda baadiyyaa dhufe gurbaan kun immoo biraa bate maal jedha ati engadda ufte diyaaspooraadha ati qarshii guddaa waan qabduuf uummanni sayidoo maleeyyuu uummanni si shakkee si tumuu danda'a birrii guddaa qabda birrii meeqa qabame birrii meeqa qaba yookaan immoo dhugumattuu gurbaan kun diyaaspooraa ta'inna jedha anuu shakkeema diyaaspooraa gurbaan kun diyaaspooraa miti osoo akka fe'e gootani gurbaan kun diyaaspooraa garuu gurbaan kijibaan kun ati diyaaspooraa akka jiru in kijiba dhugaa rabbii diyaaspooraa miti gurbaan firoon diyaaspooraa miti osoo du'e nama akkaataa itti dubbatutu hin beeknetu Ameerikaa ture ofe maa kijibdanii qoy Ameerikaa okay diyaaspooraa haa ta'u diyaaspooraa isinii goone okay diyaaspooraa isinii ta'e diyaaspooraa haa ta'u diyaaspooraa jechuun biyya nama ati gaafa deemtu waan baay'ee barattaa biibi waan amala barattaa obsa barattaa jaalala barattaa waan baay'ee barattaa diyaaspooraa isitti unumti amma warri biyya arabaa xiyyaarri sa'aatii sadii akka malee deemtu jedhanii biyya arabaa ga'uuf unumti ishumti kuniyyuu ishumti xiyyaara sa'aatii sadii deemni kun ishumti nuti biyya arabaa iyyuu waa hedduu baranne dhugaa rabbii warri diyaaspooraa warri Ameerikaa biyya gurguddate kee ture immoo akkamitti niitii namaatti fiigure ergi diyaaspooraa ta'e
akkamitti kan niitii namaatti fiigu kan akka Amiir sanaaf Amiir okay maraateef fayyeen Amiir sammuu isaa likkii mitiyyuu niitii Saidoo waliin fiiga okay inni sammuu likkii miti inni kunoo maal ta'e inni kunoo diyaaspooraadha habiibi diyaaspooraa qarshii guddaa qaba kanaafuu niitii namarraa fudhachuu qaba ka ishee imamatti Saidoon akkas godha imamatti Saidoon akkasitti reeba warra akkas naan jettan immoo warra akkas gootan immoo warra akkasitti akkas taatan immoo ani firoon haa reebamu jedhee miti firoon reebamuu isaa na gaddisiifne Muktaar gaafa reebame immoo seellamelleen as baate hin dubbanne Muktaar seeraan na fuudhe seeraan akkasitti na bute seeraan kana ta'e sana ta'e har'a garuu firoon reebamuu hin qabu Saidoon reebamuu qaba cafacafamuu qaba hidhamuu qaba warra soddaa reebe nureebe maaltu kana wachiisa ishee irso inni kun har'a dhufe irsa moo jaalalleena nikaa irratti nikaa dabale maal jedha inni immoo kaa'imaa maa jedhamu isheen firoon inni immoo maal jedha ani caaltu yoo isheetti eebada caaltu hin dhiisu caaltu kana yoo ishe jireenyi koo addunyaa kana laabbada ani caaltu ishe jiraachuu hin danda'u ani akkas ta'uu hin danda'u Saidoo yoo ta'e waan godhu hin qabu mukta inaante walii galaa bakka caaltuu fi fira walii barreessaati maal gootu beektanii afaan tokko dubbadha amma gurbaan firoo kun caaltuu akka reebamne maal gochuu qaba adi caaltuu hin barbaadu jireenya isaanii keessaa baheera jechuudha toofta sinitti himna maal goonala toofta akkasitti fayyadamtan bara keessaa bahee jira akkaataa kana waan kanaaf iyyuu ani caaltuu dhiisee jira waan ta'eef yaa Muktaar akka feete gochuu dandeessachuu qaba akka amma caaltuun amma tooftaatiin kaleessa uummata waaddee deebite uummata qaxqaxqaxitti goote anaaf isa gidduu waan takka hin jiru maal gadi fidduu itti sokkite maaliif akka inni gadhiisuufi akka Muktaar ishee gadhiisuufi Muktaar dhugumatti iyyuu kudha jara gidduu hariiroo jiru jee gadhiisa jari lama walitti gexximu kakkalamu siddib mana keessa wal fiiksanii lama ta'anii jechuudha gaafas nuti Oromoon akkam taate gurbaan diyaaspooraa kun mataa nu cabse moo nu hin cabsine kanaafu tooftaa caaltuun fayyadamte tooftaa ajaa'ibaati isi warri doondoon warri hin beekne moo maal jettan beektan hin deemuun warri koomentii illee ergi caaltuun akkas jettee isa maaltu maraachaa caaltuun tooftaa fayyadamte gurbaan immoo tooftaan beeku gurbaan ani jaaladhee baqa ifa baase ani jaalladhe gurbaan dhugaa jaalate jira dhugaa dubbachuuf dhugumatti jaalate bara dhugumatti jaalate dhugaa rabbii gurbaan kun dhugumatti jaalate ani koo gaafa dura viidiyoo irraa hojjechuu eegale waan qoosu wayii fanatti fakkaata jechuun injiraa mire yaada caaltuu fa'aa eeguuf caaltuu Muktaar walitti buutetti waan ta'eef yaada ishee fa'aa eeguuf waan tokko haasa wayii natti fakkaate dhugaa rabbii har'a garuu no nama sirriitti akka inni ishee wanti gochuuf deemu ishee fuudhuuf deemu dhugumatti jaalate bar dhugumatti jaalate maraachuu jira isheenillee jaalateetti bar isheenillee gaafas na bute malee har'a garuu jala jiraachuuf dirqama hin qabu jala jiraachuuf dirqama qabda dura maan didii biyya keenya itti caaltu waan caaltuun kaleessa nu goote Oromoo miliiliq Oromoo hin goone bar maal jetti beektu kaleessa amma yaadadhee biyya keenya harkaan qabanii yoo gadhiisan butamtee galte osoo hin taane ergi gurbaan akka yaada isheetti egaa durbummaa jechuu qaanfatte kan waa'ee qaanii kanaan beeku ka durbummaa fudhatee deebisuu akkasitti kan isheen fudhatte akkasitti deebisuu hin danda'amu akkaataa kanaa yaaddi isheen kanaafuu ennumti na qabee jennaan walii jechuun jaalattee bite jechuudha bar waliin gale malee kanadha malee sanadha malee amma immoo jaalachuuf dirqama hin qabu yoo akka feete taate hin jira aadaan akkasii biyya keenyallee arsii bichaa miti amma fakkeenyaaf dubartiin tokko butamtee yoo gadhiifamte mana isaatti ol hin seeniin malee fakkeenyaaf osoo bakkee keessa qabanii dabaddabanii osoo lafarra harkisanii yoo harkaa namni fa'aa ofii harkaa buuse yoo osoo isheen iyyituu fa'aa dingata isaan qabaa dadhabanii humna caaltee harkaa gadhiifatte rakkoo maalii qaba hin tuqiin manatti hin gashatiin malee rakkoo qaba ani hin beeku garuu caaltuun akka naannoo keenyatti rakkoo qabaa harkaanoo akkatti qabe taanaan niitii uma isaatti taateedha yoo osoo akkas taanaan kashana beebbaan fi akkatti na qabde niitii na godhatti moo ani hin beeku garuu akka aadaatti ta'uu danda'a garuu biyya keenya butiin hin jira akkuma caaltuun butamte kan fakkeenyaaf butamte halkanii yoo geesse yookaan aduu xiqqoo yoo bakka dubartiin sun manatti hin galtu heerumte jedhamti dhugaa rabbii yookaan mana dhugaatii fa'aa mana birzii jira malee achi fatta kan itti cufanii achi booda jaarsummaa erga sunis ta'e kana heerumte jirti Muktaaritti
እንደውም ergummaa itti heerumtee ji'a tokko lama waliin jiraattee iyyuu osoo jaalala Muktaar hin qabaanne jalaa ba'uu dandeessu. Caaltuun hin sobdi dura isa jaalattee itti heerumte. Garuu har'a gurbaan kun an diiyaasporaa caaltutti ashoofee ishee goyoomseenna har'a jibbite jala qal'ee hin danda'amu hin ta'u taa'e Muktaar jira. Giddii teessa qaxaqaxamtee teessa. An giddiin taa giddiitti na heerumsiis unutti heerumsiis an talli keeyyuu heeruma geessu. In teessa qaxaqaxamte. Ergi gurbaan kun akkas maraachuu ta'ee moo qaxaqati Muktaar hin gadhiisin bakka haa qaxaqatu. Saidoon illee itti Saidoo King jettu Saidoo akkas jettu Saidoon akkasitti uummata deemee reeba Saidoo King tumi deemiti Saidoo maali yoo abbaan du'e ilma jiran baduu maqaan ijee haa caalu haa ta'u baga goote seenaa hojjetteetta of eeggadhu nama waliin malee hin deemiin hiriyoota kee wajjin deemi gaafa sireeban immoo homaa miti seenaa hojjetteetta homaa miti amma caaltuma fa'itu yoo atan jilbaa qoftee qofnee hima mana gaafachuu baatte anumatu itti bitee akkas godha anuma caaltu kan si dabandaaf si dadda caaltu namatti bituu eddee qaba. Diinnu itti binne itti bitee tumsiisa. Diinnu sodaattee fira xalba'uu jirti manatti galtee warreen diinaa. Innaa kana jechuun dura gurbaa asirra iyyuu kana gurbaa firoo kana nurraa qabadhu caaltiyyee walitti barreessaa jira jeebitiire gammadde caaltuun baay'ee tokko gammadde waa'ee kanatti hedduu gammadde jeebitiire hin gadda sammuu taarree jedhe bitiire walii barreessuu jirtani icciitii walii beekuu jirtani gorfadhu qabadhu adabadhu jedhe. Narraa deebi'ii jedhe anniitii namaati jedhe bakka har'ammoo akka inni ta'uyyuu bakka har'ammoo rukutamne yoo gaa rabbi Saidoon kana ilkaan lafa naquu rukunni ka'ee akkasumatti barrukuttaa gaafa nama qabdanii tumtee kashakashaa lafa kaa akka isheen lammuutti amma kiramuun fayyaa jira dhugaa rabbee waan nama caccabee tumamee bakka waan nama iyyaasus deebuus eeyyu wanta akka hin taane argitanii akka inni ta'arra argitanii akka inni salgee rugufatu akkasii reebbiti kun reebbiti hin jedhamu dhugaa rabbii. Garuu akkaataan itti dhaadhatu nama ajaba. Niitii namaatti akkatti dhaadhachuun eessaa ufee jedhaani. Baruma kana keessa ufee bara. Baruma kana keessa niitii namaati. Niitii namaatiin maal taatanii qoy? Dhugaa rabbi. Maraattaa kun fayyaan qabu garuu gurbichi. Ka har'aa kun immoo umaratti salphate malee yeroo dura wanti gochuu dhufe. Kijibuu dhufe. Kijiba gurbichi inni har'aa kun. Inni ammaa kun naan taane inni. Umarratti abillee malee naan taane. Soba ati diiyaaspooraa dha jedhe maa akkas jedha. To gurbaan diiyaasporaan ta'in ati diiyaasporaa jechuun maaltu fide? Naante uummanni fayyaan qabu. Caaltuun illee aattee asuma jechuudha keessa aattumamtu kanuma dhugaa jiru. Saidoon immoo gurbaa kana itti deebi caccabsuu qaban malee hin quufne bara dhugaa rabbiin qaxaqaxamne gurbaan kun sirriitti hin qaxaqaxamne osoo sirriitti qaxaqaxame akkanan ta'u ture osoo sirriitti reebame akkanan ta'u dhugaa rabbi. Naante akkamittiin dhiirri tokko surriisaa niitii namaatti baafata too nikaa qabdu akkamittiin qalabatii itti baafatee si fuudha jedha. Akkamittiin qalabatii itti godhata soonni dhugaa rabbi osoo irsi lubbuun jiru. Hin danda'ama mee ofii keessatti taa'aa yaada. Hin danda'ama. Ani amma yeroo takka taa'aa yaadu waa'ee Sumayyaa fi caaltuu kana na ajaa'iba ni bara. Otoo irsi lubbuun jiruumoo. Maa kana mannaa Saidoon amma seenaa hojjeteera. Dhugaa rabbi osoo Saidoo reebaniillee homaa rakkoo hin qabu. Seenaa hojjeteera. Ishee tokko itti dire ishee kanallee cafaccafe lafa ishee kaa ishee tume kana itti deebee tuubuu qaba Saidoon gurbaa kana. Caaltuun achitti dhaqee ukkeerraa kaasuu qaba Saidoon. Caaltuu amma tokkoffaa reebbitii kana be caaltuudha. Muktaar akkanuma saqqii baafate himi yuutuubiin keenya jiru jira himi yaa Muktaar gadi qabee tokko ishee ol kaatan dubbanatti lammoo ukkeerraa kaa caccabsi lafa ishee kaayyuu hin deemu. Naantee dubartiin yoo quufte akkam taati jedhaan bara. Tumi Muktaar. Gurra ishee kana maal goota beekta? Qonxoxxaafaa luka ishee kana gidduu qonxoxi kukuti. Rikoomentii waama gadi fidduu hin qabdu. Rikoomentii akkanumaan dubartii keessa alattee maali taatee itti malee waan takka waan gootu hin qabdu. Dhugaa rabbi na aarseera caaltuun kun dhugaa rabbi itti aaree jira yooma.